dira hayu gudise ala tole tida simbora pipadase enyu amaka kejede suta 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 majede muratasase kitu nanjete maka kitu kia kitu dise yesu manaka ay yesu manaka ayanka betira hayu gudise ala tole tida simbora pipadase maqaan kobaa caqajeelaan jedhama. Godina Wallaggaa ba'aa aanaa Waayyuu tuqaa ganda bona Yaamoloo hojjetaa misoomaati jechuudha. Akkuma amma ilaalamu maasaa boqqolloo keessa jira jechuudha. Boqqolloon kun akkaataa amma ilaalaa jirrutti callaa guddaa argama jennee kan yaannudha jechuudha. Haa ta'u garuu bara kana raammoon fool aarmi woormi jedhamtu akka ganda keenyaatti jalqaba jallisii irratti argamte wanta jirtuuf ammas maasii roobaan faca'e irratti argame wanta jiruuf xinnoo sana irratti callaa keenya gadi buusaa kan jennu shakkii qabna jechuudha. Raammoon kun argamtu malee guddaatii akkaataa raammoon kun yookiis miidhaan raammoon kun geessistu beekamaadha jechuudha. Baalarraa kaastee amma callaattidha kan ishee nyaattu. Midhaan gosa hedduudha kan ishee nyaachuu dandeessu. Vaaraayitii 100 ol nyaachuu dandeessu jechuudha. Haa ta'u garuu maalinni ogeessi keenya qaama garaa garaa jiru bobba'ee qonnaan bulaadhaaf hubii laatee jira. Qonnaan bulaan keenyas bifa aadaatiin baala andoodee yookiis asaagira kan jedhamus itti godhaa jira. Irraa funaanaa harkaanis irraa funaanaa jira. Keemikaallis itti godhamaa jira wanta ta'eefi isa kanaan miidhaa raammoo kanaa hir'isaa jira balleessaa jira jechuudha. Kanaafuu amma akkuma ilaalamaa jiru har'aa maasii obbo Uummataa Surraa kan jedhamu keessa jira jechuudha. Maasii baay'ee bareedaa qophii maasii isaarraa kaasee hordofamaa kan jirudha jechuudha. Kanaafi si'a jalqabaa raammoon kun asirratti mul'attee jirti. Raammoon fool aarmi woormi jedhamtu kun isaan qonnaan bulaa adda duree wanta ta'aniifi raammoo kana harkaanis irraa funaanaa keemikaalaanis balleessaa jiru jechuudha. Kanaaf har'a maal fakkaata kan jennu waliin taanee ogeessi garaa garaa maasii isaanii irratti argamnee kunoo iddoo kanatti yaada isaanii irraa fudhachuuf jedhaa jira jechuudha. Maal isaan akka isaan akkaataa isaan itti balleessaa jiran akkaataa isaan itti to'ataa hordofaa jiran maasii isaanii kan boqqolloo baay'ee bareedaa ta'e kana yaada isaanii irraa fudhachuudhaaf iddoo sanatti argamnee jira jechuudha. Kanaaf iyyuu kan hin jechuu barbaade amma dhumaatti waliin turree viidiyoo kana hordofnee yaada akka walii ilaannuuf maatiin hundumtuu nagaadha. Maal hojjetaa jirtu amma? Amma hojii wanta hojjetaa jirru raammoo wanta dingata karaa ishiin nuti nyaata hin deemnee fi amma karaa aadaatiin qorichaanis yaallee nuti nyaata dadhabneef raammoo kana beeksisatti nannee aadaa akka aadaatti baay'ee xurudha. Anis amma kanumaaf dhufeen iddoo kana jira. Mee yoo gara hojiitti hin galiin maqaa keessaniif iddoo jirtan tunatti himtani. Maqaan koo Uummataa Surraan jedhama. Aanaan koo Waayyuu Tuqaati. Gandi koo ganda bona Yaamolooti. Gootii ganda bona Yaamoloo garee Diggoo kanan jedhamu keessa. Raammoo baay'eetu jira. Raammoon lafa keessa jiran jiru. Raammoon midhaan irratti argaman jiru. Sadarkaa midhaan guddina midhaan irraa kaasanii amma dhumaatti raammoon argaman jiru. Kana dura uumamaanis kan jiran jiru. Oredii isaan baay'inaan midhaan nyaatanii miidhuu hin danda'an midhaanumaa wajjin waliin jiraachuu danda'u. Amma kanaaf iyyuu raammoo kana mee mallattoo maaliitiin adda baastanii raammoo adda akka isheen taate raammoo amma jedhamu kan akka biyyaatti beekamtii argate raammoo miidhaa geessisaa jiru kana ta'uusaa maaliin adda baastanii beektu ammas? Raammoo kana akkatti beeku raammoon duraanii raammoon tuufoo jira suuqee jirti jabana duriitti kan ta'e irraa adda kan ta'e raammoo kan tasa wayii biyya lafaarratti kan hin argamiin. Nyaata raammoon isaas raammoo warra kaanii isaa jiru irra kan caalu kan ta'e argame addisii kan ta'e gurguddaa miqinyaa ta'eef mataa isheetii qabee immoo hudduu isaatti midhaan nyaatamu hin nyaata'eef kanaaf lijinnatii addaa kan baay'ee qaba. Amma raammoon kun maal akkaataan itti raammoo biraa irraa adda bahuu danda'u amma natti himatanii jirtu baay'ee gaariidha. Mee raammoo kan amma midhaan irratti deemnee maal akka fakkaatu natti agarsiisuu dandeessu? Hin danda'amu. Natti agarsiisa raammoo kanas. Raammoon kun kana fakkaata.
ramurra adde kan tae matansa matarimma fakkata kanani ti ramurra adde tae matasa tu mata guddata karimma ta guddata chu mata guddata matansa matarimma fakkata kanani dagana kan mallatto gra mal kaba me ramu gra mallatto unsa dudarra ne kaguracati mukken kana sab gra na sa kabichati eshi kanatu adde sa godachu kanata adde sa minani ratto akam baynya ta mina baye nyata garra sheti kabe ma kotte sheti gari nyata e sarata kam minani do kam ta mata sheran gutu sheran si gari kesa gari galeta gutu she sana kesa nyata kanatu me ramo kana duratur ira adde sa godu danda adde ta yiji kanana adde bastani ti ramo kana akaramo hara ramo ma jeda majiru kana ta usau battani jirto chu warramo hambirarra kanada sabasu melikitani ni qabu matasa kanarra wana kagafa lamakaba mallatto kanarra niti ramo radde ta udanda kan ta udanda ira adisi kan ta icha satatta gora bai troda wana masin natti madutani mallatto numa ramo kun ramo birarra adda ta ira akoge satti gafa la luwan sirri da chu wan sina manatti madutana matti tole chu amma garu me minarra mon kunyaati askeesa chu amma gafate ilalu nanni heddun fayyada dotti ramon kunyaati miide natagar si sudande somma dandam ela wantani goda jiru kana da kanitti nyaata jiru ramon ma ninni nyaata jiru kuno kana wana kasi kana nyaata inne kan fayyada isa kan mo kuno kattin kabe te isa kan timo ade ma jiru ka kana bai tru kana ramu chatu nyaate chu ramu chan nyaata ash bai tru da wana ma sinatti ma dutani mallatto numa ramon kun ramo birarra adda teeda akoge satti gafa la luwan sirri da chu wan sina manatti ma tutta na matti tole chu amma garu me minarra ramon kunyaati askeesa chu amma gafa te ilalu nanni heddun fayyada dotti ramon kunyaati miide natagar si sudande somma dandam ela wantani goda jiru kana da kanitti nyaata jiru ramon ma ninni nyaata jiru kuno kana wana kasi kana nyaata inne kan fayyada isa kan mo kuno kattin kabe te isa kan timo ade ma jiru ka kana bai tru kana da machatu nyaata chu ramu chan nyaata amma ramon kun askeesa arga chu dande nya arga mu danda jira eshi wana sirra jiru ta'a jiraachuu dhiisuu danda'a jiraachuu danda'a irraa funaantaniittu irraa funaanaa hin jiraman kan irraa funaanaa hin jira iddoon funaanaa irraa hin jiru harkumaa irraa funaantan irraa funaanaa ajjeessaan deema minaan kun immoo hin fayyaa irraa funaaname hin irraa funaaname bira gaame jedhame hin fayyaa guddatee ija godhachuu danda'a jechuudha guddatee ija godhadhe na yaada isin kanaaf bifa kanaan hordofaa jirtu ilaa as keessaa xixinnoon ilaa xixinnoonis baay'ee as keessaa kan oolamee jiru ilaa afur moo amma jaatti jira laa kunoo kana keessa laa ayyaan kabeetti dha hayyuu guddise ala toleetti dha simboora pippadaase ela kuni sirritti kan nyaatamedha laa inni akka saddaate ubaalli isaa urate kuni sirritti kan baay'ee nyaatamedha jechaadha ela inni kuni nyaachuunsaa mallattoo isaati inni akkas uramee inni akkas addeesse kuni mallattoo isaati yeroo akkasii isa kana nyaatee jedhu yeroo akkas keessaa yaabnee akkas keessaa addeessinee jedhu immoo inni kuni xinnoo laa magariisa gara kanatti immoo diddiire isa kanarraa xinnoo fooyya'ee fayyaa deemaa jechaadha kanarraa funaantaniittu hin jiru kanarraa funaanee la kanarraa funaanee kanarraa funaanee amma kana keessa hin jiru kanan biran gahin biraa yoo gabichaa keessa malee kanarraa san funaane keessa hin jiru ajjeestaniittu jechuudha irraa funaantanii ajjeestu baay'ee namatti tola sa'aatii akkamii mul'ata amma ramoon baay'ina sa'aatii inni guyyaa hin dhokata eshi guyyaa hin dhokata ganama bariidhaaf galgala jalaadha ganamaaf galgala mul'ata jechuudha guyyaa keessa dhokata kana isin amaluma ramoo sanarraa hubattanii moo geessatu isinitti ogeessi yeroo akka isaan gorsan isin ilaallaa isumarraan kaasee ogeessa waanuu jechii ogeessaa jedheerraa fudhadheen kanaan keessa barbaadeen geseen ergu kanaan akka isa kanaatti keessa funaani beeta sabii ijjiin ittiin ajjeesaa jiru. Ajjeesaa jirtu jechuudha. Baay'ee namatti tola. Baay'ee gaariidha. Bifuma kanaan itti fufa. Baay'ee gaariidha. Amma maasaa keessan kana gaafa laallu akkaataa isin itti aramaa isaa aramtan akkaataa itti midhaan keessan guddataa jiru baay'ee wanta namatti toludha jechuudha. Haa ta'u garuu iddoo tokko lamatti wanta amma agarre sana raammoon amma
agarre minan nyatte bala she nyatte irranjuru malin ra balle sitaniyam amma kuma dala juru masi ke sanira jiro chudara kan dala juru masi bokollo sin kottanida masin ke san kunimo kulkulina qaba araman jalan juru mali sabaye magarisa da gafa ilalu konnambula bra ojin masi ke sa wolbra kamne an konnambula bra nyata marachuda minansa sinno nyata mejira anke san kun garu gafa sana wolbra kamne madallu badanya tamen juro chuda midamen juro kana fiddo ammatinno balisanya tamet tigestayne agar sitta ramon injuro kontate yefi isakana bifamalitin to attani bifamalitin ramon kuni rabadu dande to sakana natimtani tashi garida da aka itinni raballe su fi yali gora jiro makati raballe sa jiro aka adati si ako gesinu gorse jirutti betasabi dani sitiyane kesa funanne ajesa kanani badira hammadan dame itisum korra jirra kanafisi mo kara adada hadode kan jira masa gira kan jira gokkne itinaka etti mo korra jirra amma kanatti badira hamma kana itisuda fi yali goda jirra kanamina ange so kuri kaskari de yame kanafi amma itikanno fayya jirra sakani mo katni kesa yame kata fita jirra mpata fita jirtu kulkulle sa jirtu eye amma malo jitu na moni namoni kuni ya kesa funana jiru doshe nafte dosen jirtu kesa kesa de mani kesa funana jiru maati ma kesa ni me yati mo goti mo kon nambulan brani mo ma mal mal ubate ma sene rakka kesa kon nambulani am brani umama da kuni kuni kamsa waiti male kana harki funane fitai kuni wana kasim fitai kunde kamsa waiti jedame tu ma hasa male kana rawa mutate wan bada am brag namni sene rawa bate funana jiru jiru wanta sina ma ada an jettan sana bala gara gara ti goda jiru jiru na no ke sene ra akana no ko ti garu namne kana jetani baaye ni argamni injirani kan kan ke sedar be male da gamma wanti sina manatti ma turtani qonnan bultota tokko tokko chud ka de kam sawa ga yotti kani san fudatan jiru ramo kana kana famasin ka ta mu tanno amma itti ram ma sa ke san kana ramo kana itti sajirtan wantanatti mtan qabdu kana famma qonnan bulana no ke san jiran kana ahamsa kami da bar su barbadu amsa qonnan bulake nya kana fa wanan da bar su barbadu akka kulkulina nanotti wanta unda kaada ti wanti barabar baachisu wanti jeta mujiratu unjira yo matano fin jiran gurate yo immi cani yo infilatani of kesa basuni akka ada ti jira sababi kana ta efi kun de kamsa jenne ta u kenyarra ga kon tambula kon nambulan kenye kuni kun de kamsa ne ta u kenyarra hammadan dami akka wanui tafkin na manyate dosana bundukalletine kan iballe saniti ha harka kenya misgomani duka bune rayaran duka bune wantaddo hinjirtu kana kessa basun am sada barsafi fayata amma wanta sinnatim tan kunun bisayu bai wanta namati tolu da sin bifa kana ni tifo fodande su tau garo amma namota wadi no jeta jirtan kun wanta jirani isani nan de me asufsi sawanta te sin fayata eshi galato ma halu jeta artum kullu rala mo jibuna na ira eshi ramu qabamu sakatta amaju sakatta jira durani sefe sejiru kunanne finne amma mo dingata yorra butti bu enne to sakatta jira aha so kana durai ratar gam te funan tani finne kunanne finne rae bainan qabamu inqabu bainan inqabamu duran finne rajate bi amma dingata mo de be qabate enne sakatta jira aha kesuma de tani sakatta ajur yo de be qabate en bennu kan ka kun shiro ratar tin bennu kan jettan sakatta ajurto chu rayaran ni waletti gurmo tani sakatta ajur bayena mate todachu e shamma kama ilala jiru kana qonnan bulani amma masisa ratar gamne jiru kun maatisa bobba sodani maasisa kana rachu da kana dura ramon kun akuma shen argamten bifa adam majedamun maatisa itti bobba sodani rafunanu dan bala andodef asangira kan jedamun anno kana kan jiru bishanin bulbule itti naqudan balle se jirachu amma simo qonnan bulan kun intenyechu malif hanqaqun rammo kana hafu danda kan jedun maatisa rayaran itti bobbase irrafunana jirachu maasisa kana geesa takkala la jiru kana chu amma kan asratti la la jiru kana afoni akko geesa amson dabar su barbadu qonnan bulan kamiyu biya kam geesa kan jiru bifa amma maasa bommata kana ratti la jiru rayaran irrafunanu dan balam majinnu kan
bifa aada kan jedhamu kanaan baala andoodee fasaangiraan mor baay'inaan ganda kana keessatti jirachuudha. Qonnaan bulaan hundumtuu maasii isaarraa qabachuudha. Kaana fuudheetti cuunfuudhaan raayyaa jedhamu kanaan akka funaanu muuxannoo asirratti argine kana maasaa qonnaan bulaa walii galaa irratti akka agarruuf gabaabinaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Ala toleti da simbora pipadase Enyuwa makanke jede Futa, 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 majede kuratasase